Dhaamsi kun dhaamsa hatattamaati. Dhaamsa wayitaawaa yeroo biraatillee yeroo hunda nu fayyaduuti. Hadaraa Rabbii, namni dhaamsi kun si dhaqqabe obboleeyyan kee biraan naa gahi. Hadaraa, dhaamsa kana laaltee hin dhiisin, lubbuu nama tokko du'arraa oolchuu dandeessa. Maalii wal qabata dhaamsi kiyya? Yeroo namni namarraa du'e, hadaraa Rabbii, obboleeyyan koo, akkaataan namaaf itti himan osoo jiruu akkaataa hidda onnee namaa kutun namatti himtanii nama san du'aaf hin saaxilina. Namaa namarraa du'e tokko akkaataa itti sabbarsiisantu jira. Akkaataa du'allee nama saniif itti himaniitu jira. Akkamatti namuu namaatu namarraa du'eef qala'u telefoona godheetuma aboo abbaan kee du'e, haati tee du'e hin ja'aniin, no. Akkasii miti. Aadaa qabna jarana, aadaa amantii teenyaa wal simattu. Kaleessa abboonni keenya akkanaa miti. Gizee namni namarraa du'e, namni kun kophaa jiramoo, makiinaa oofu jiramoo, haala kam keessa jira, namni kun eessa jira, maalirra jira, laal bakka akkam jira namni kun, haala akkam keessa jira namni kun, kophaa jira. Telefoonaan namatti himuu tana eessaa fiddan isin? Namni dura nama kana iyyaafatee maalitti jira, makiinaa oofu jiramoo, xayyaara oofu jiramoo, tireena oofu jiramoo, maal godhu jira namni kun? Bifa saniin haala nama sanii qulqulleessanii manguddoon bifa haala gartee irra caalaa namni kun ittiin sabbaruu danda'u. Haala yoo namtichi hurrifatee illeen onneen isaa ittiin butamtee ittiin kutamuu hin dandeenye, bifa saniin nama kana gatteessisanii suuta suutaan abalu du'e osoo hin jennetti, aboo amrii Rabbii gaa gizee dhufte jaalachuudha, qeebaluudha. Murtii Rabbii subhaanahu wa ta'ala jaalachuudha. Namni gartee dhalootaa waliin duutii gartee waliin dhalootaa waliin dhalatte. Gaafuma addunyaa tanatti Rabbi subhaanahu wa ta'ala si kalaqe, du'a waliin Rabbi si kalaqe. Amrii Rabbii dhuftee jirti gaayi. Jaaladhu. Si waliin dhabne. Si waliin nama kana gartee nutilleen dhabne. Jabaadhu. Abaluu keenya ja'anii ifi qabanii akka onneen isaa hin butamne, onneen isaa addaan hin utaalle ifi qabanii suuta abaluun keenya gaa Rabbii sirraa fudhate jabaadhu ja'an malee. Haloo, aboo abarra abaluun du'ee jira bara, ilmi kee du'ee jira bara, jaarsi kee du'ee bara, jaatiin tee du'ee bara, abbaan kee du'ee jira bara, haati tee du'ee jirte bara, sabri imaan no hin ja'amu. Jarana maali amriin akkanaa tun? Namni maaliif jarjara akkatti? Kan osoo maatiin hin dhageenye social media irratti maxxansitan jechuudha. Yeroo hedduu social media irratti namni maxxansitan, dura dubbii tasgabbeessaa. Dura faamiliin dhagahee jira. Aanaan dhagahee jira. Eega faamilii irraa hayyama argatte, waa'ee awwaalchaatii wal qabatee, waa'ee gaggeessaa reefka saniitii wal qabatee hawaasaaf ibsi. Dura maatiitu dursa. Namni namatti himu immoo osoo manguddoo tahe, osoo hayyoota tahe, osoo nama hancufa liqimsa tahe maal qaba? Yoon ta'an immoo nama qom'aarrii haa ta'u, nama hundaa miti. Dargaggeessallee yoo ta'e, nama qom'aarrii jechuun nama bilchiinsa qabu. Nama gartee akkaataa itti nama itti himellee namallee tasgabbeessuu danda'u, namallee sabbarsiisuu danda'u. Yoo of hin beekne immoo nama akkasii barbaadee, hawaasni kun namarraa dhalate qaba. Namni bineensarraa hin dhalanne manguddoodha qaba, hayyoota qaba, beekaadha qaba. Waliigalaami hawwoota ciccimaa qaba. Namoota akkasii barbaadee abaluu keenya kana namaatu irraa du'eeti. Mee haala mijjeessaati. Akkaataa inni nuyi innilleen onneen isaa cittee, hiddi onnee isaa cittee namni kunilleen hin akhiramnetti itti nu himaa. Maaliif nama hedduudha akkana kophaa osoo taa'u jiru, haati tee duutee jirti jaanii mana keessatti ofiifuu reefkatee kaafee jechuudha. Onneen isa namni nama bira jiraachuu qaba. Haalli mijatuu qaba. Nama meeqa osoo ka makiinaa oofu jiru tasaabii guddaa kana highway keessatti. Haloo, bar abbaan kee du'ee jira. Karaa oofaa beeki. Lubbuu isaa galaafatee namallee galaafachiise jechuudha. Adabaa jira adara. Adabaa jira akkaataa du'atti nama itti ibsan. Akkaataa nama itti tasgabbeessan. Dura namni kun maalitti jira? Nama sanitti osoo hin himne kallattiin dura nama isatti dhiyaatu. Nama naannoo san jiru. Haala keessa qoratanii manguddoo waliin, abboota keenya ka amantiin barsiisan, sheekota keenya waliin yoo ta'e irra caala. Jaran akkanumatti qala'u gootaniituma abaluun du'ee jira sabbarii ganamaan hin jaan. Gubbarra akkasitti nama gaccabsanii hidda onnee nama kutan. Nama dil'arraa Du'a haadha isaatirraa hin fayyini jira. Du'a abbaa isaatirraa hin fayyini jira. Du'a jaartiitirraa hin fayyini jira. Du'a ilmaaniitirraa hin fayyini jira. Du'a jaarsaarraa hin fayyini jira. Gariin sammuun isaa miidhamtee kadila irraa hin dammaqin jira. Achumaan rifatee onneen hiddi onnee citee du'ee jira. Kanaaf akkaataa itti namatti himtan, haala itti namatti himtan, bakka itti namatti itti himtan filadhaa. Namni namatti waa himulleen waa himu of hin jarjarina. Tasgabbaawaa ofiifillee suuta numa dhagee dhageenyu isaan oolu garuu akkaataa itti himtutu murteessaadha jarana. Nama namarraa du'ee san sabbarsiisuu dhiistee namtichuma sanuu akhiratti nu harkaan galchin. Kanaaf dhaamsi kiyya guddaan keessattuu namoonni biyya alarraa takkaammoo biyya keessarraa biyya alatti himtan biyya alarraa biyyatti himtan telefoona akkanumatti kallattii nama sanitti bilbilaa namoota nama sanitti aanu namoota nama sanirra gartee xiqqoo dubbiin tun yoo inni dura dhagahe irra wayyaadha irra dubbii tana gartee qabbaneessee jajjabeessee tasgabbaa'ee tasgabbeessuu danda'a nama ja'aniin bifa saniin himan jarana. Haalata manguddoon keenya kaleessatti himaa turte manguddoo waliin mari'adha manguddoo mee gaafadha mee baradha manguddoo irraa waa bartanii jarana kitaaba qofarraa waan baranii bar aadaa saqaafaa haala biyyaa waan kun hundi kitaabni bar waanuma haala santutu bar kitaabaa bar kanuma bar haala jireenya hawaasaa santu kitaabatti gad dhufee bar kana kanaafuu obboleeyyan islaamaa mee amantii isaa barru aadaa teenyallee haa barru manguddoon kaleessa akkaataa du'a itti namaaf labsitu qabdi akkaataa du'aa ofii itti gaggeessanii aanaa sanillee itti barsiisan qaban gubbarra akkanumatti namatti gaccabsanii onnee nama kutan no suuta ifi qabanii nama kana onneen namaa ni utaalti namni ni butama hay nama meeqaatu shaaktee achiin du'e rakkoo biraa rakkoo irratti hin uuminaa nama ifi qaban akkaataa ifi qabanii jira taa'umsa keessatti dhaabbataa fi deemsa keessatti namatti himan taa'anii gaaddisa jalatti aanaa waliin gad ta'anii bakka itti yaamatan yoo jiraate bakka itti yaamatanitti yoon ta'an manuma isaa sanitti haala mijjeessan akkaataa haala mijje akkanumatti telefoonaan qalaw godhanii namatti himee isaa fidanii isin duraan durseetu namoota nama sanitti dhiyaatu if duraafillee manguddoota naannoo san bilbila isaanii fudhadhaa. Kallattiin nama namni irraa du'e biyya irraayis Ameerika irraayis ta'e biyyuma fedha irraa illee namatti hin dawwalina. Namoota nama sanii dhiyaatu barbaada. Aboo abaluu keenya irraa namaatu du'eeti. Mee haala mijjeessaa isinummaan suutatti hima. Meeqaan tama akkanatti itti himna jennee osoo qophaa'aa jirru haala mijjeessaa jiru namnummaan biraa gubbaan nama sanii qalawu. Aboo abaluun du'ee jira. Hoo. Yaa akhii sirriidhaa miti jarana. Hatattama dubbii tana. Please hadaraa rabbi namni du'a namaaf labsitan namatti himtan haalaatu jira akkaataatu jira haala amantiitu jira haala aadaatu jira namni hundi gubbarraa namatti himtanii onnee nama kutina haala bakka namni sun maalitti jira ilaaluun hedduu barbaachisaadha akkasumaan dhaamsa qaba turtii gaarii وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.